Booyina. Booyina. Gammadee boo'e wallaahi aduu ganamaati eega horsu hoolu. Oh my God. Isin jaaladha. Harki kiyya na hollataa jira wallaahi harki na hollataa jira laal akka harki kiyya. Dr. Asli yaa Oromoo koo hedduu nu boonsanii Oromoo irraa dhalachuudhaaf wallaahi jechan dhabe hedduu gammadee uummata gartee kabizaa xiraat jedhe likki likki gatii isaanii. ያላ አንድ ደቂቃ አንድ ደቂቃ የቀረሰው አለ የጠራው ጥራው። የፈለግከው ሰው አምጣ፣ ችግር የለም። ፈራ እንዴ? ደውል፣ ሰለሞን አንተም ደውል፣ አምጡ። ያለ ሰው ሁሉም መስጠት የሚችል ሰው አምጡትና ሞክሩት፣ ሞክሩት። አይዟችሁ አስር ይባላል። 10 ለምን አልቀጣም? አንተ 10 ለምን አልቀጣም? ከዚህ በፊት amma jechuun forsaan kenninu amma forsaa tokko kenninu tapha kanarratti jalqaba gile mataan eegalamerraa ka'ee haga dhumaatti jalqabarraa ስፒር ቻለንጅ ምናምን ይዛም ልዩነቱ ነው። በቃ ሞያተሙ ምናምን ልዩነቱ ብቻ ማሳየት ነው። እኔ የመጣሁት adda fageenya ልዩነት agarsiisuudha malee ማሸነፍ ana namni na danda'u jiru addunyaa kanarra ያውቃሉ። ማንም የሚያውቅ ነው። ጀግና nama waggaa deemu ture ture galatooma dhugaa rabbi dhugaa rabbi galatooma galatooma እንጀምራ ወሩ ሙሉ እንቅልፍ አጥተህ ዘራፍ ትላለህ። ያዝ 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 እንጀምር። ጀምሯል ጀምሯል። ይሄ ኧረ እባክህ ቤተሰብ ይሄ ammumarraa eegala yalla eegala eegala rakkoo tap tap አድርጉ። tap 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 ማድረግ እንዳታቆሙ። ሌላ ሁላችሁ ተባዱማ ምንድን ነው የምትጮኸው? ተረጋጋ እንጂ brother። ልትሞት ነው። አልፈልገንም አባቴ። እኛ challenge ምናምን እንደዚህ አይነት አማርኛ እኛ ጋር የለም። ብላ ፎክር እንጂ brother። ገና እኮ እናንተ challenge ተጠቀሙ። ለእናንተ ያዝኔ ነው challenge። Speed challenge መጥቷል። Speed challenge በዚህ ልና 9993። አንድ ሰው ነው Challenge ይባላል። Double ሆኗል፣ double ሆኗል፣ double ሆኗል፣ ቤተሰብ double ሆኗል። የመጡ ነው ከዳገት ከዳገት ወደ ቁልቁለት ወዳጋ qaba maaltu natti fayyadaa? Bra, thank you, brother. Maal abbaa maal እንቅልፍ አንተ በእናትህ ዛሬ አንተ እንቅልፍ ማታ። Waan jedhee hin jaallattu sinaa kabaju. ተንበርክኮ በጣም ያጣል። አይዛችሁ አንድ ቀን አዲስ Yo, ግማሽ መቶ ነገር እኮ ተበሪ ማንጎ dhugaa rabbi gara jechuudha itti itti qabu lubbuun biyya fidaa isaa hundi keessa hundi keessa. አዲስ ሁላችሁ ይሄን ሁሉ ሺህ ሰው ይዞ አልጋ ተደብቆ ነበር እንዴ? ከአልጋ ስለሆነ የሚልኩልኝ። እዛው ከአልጋ ማሜ እ የወንድምነት ጫወታ ነው። ታውቃለህ፣ እኔ ታላቅ ነኝ። ዶክተሩ ነው፣ ዶክተር አስሊ ይባላል። ወንዳሩ ነው ያረ ምን አይነት yo, እና የተጫወትነው የወንድምነት ጫወታ ነው። እንደነበረ ነው። ያሸነፈ እጅ መስጠት ነው። አሁን ያልከኝ እኔ ግን ወንድ ልጅ አላንበረክክም። ምን ትቀጣለህ አሁን? ምን እቀጣለሁ? ቅጣቱን እጅ መስጠት አልተባለ ቅጣቱ እጅ መስጠት። አሸንፋል። ከምር አሸንፈኛል። Thank you። ያው እኛ እንዴት ነው ግን ከፍ ያለው? አይ ምንም አትልም። ከማጣት ይሻላል። ምንም አትልም። ያው ከማጣት ይሻላል። ምንም አትልም። ምንም አትልም። እኛ እንደዚህ ብንዘጋጅ ኖሮ ያው ጨፈጨፋ እኛ ቀለል አድርገን ያየነው። እጁን በቃ አሸነፍተኔቱ። Thank you። ሟጠኔቱ። ቻው። አዝሌ አዝሌ ወይ ሰላም እያለ ነው። የማስታወቂያ አንድ አንበሳ ካንተ እጠብቃለሁ። እሺ እሺ Oromoo koo baay'ee tokko galatooma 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 Qursii mubaarak namatti tolchu akkittoon jiru oolu kana jiran nama garagalti. Dhugaa rabbi, dhugaa rabbi, ani lubbuu kiyyarra isin jaaladha. Lubbuun kiyya fidaa keessa isin haa taatu. Mataa ol na qabachiiftanii. Dhugaa rabbi, hamtuun isin argin. Rabbi mataa keessan ol haa qabu. Naaf jiraadha. Sabboona askaar, dhugaa rabbi, top two, top one qabattanii. Sabboona garuu atiin balleessite. Top one escape ta'uu qabu ture. Mubeen top three jira. Ani siif all of hundi keessanuu anaaf tokkoffaadha. Dhugaa rabbi, hundi keessan anaaf tokkoffaadha. Jecha isiniif hin qabu. Baay'ee tokko, baay'ee tokko galatooma. Naaf jiraadha, naaf jiraadha. Jecha isiniif hin qabu. Keessi rakoota seenaa gammachuu keessa ibsadha. Qoy, cafara booda cafara. Muuziqaa nuti hin fiigin, gaafatama keetiin bana. Qaba namni. Aro. Boos, naaf jiraadha, dhugaa rabbi. Boss of boss, wallahi congratulations, wallahi lazim baay'ee takka gammanne. So sila waan keessan jechisiiste gaarii ture. Ka bidaa xiraatii inni jiru san. Sila akka bidaa irra gaarii taate ittiin ta'e gaarii ture, akka jiru silaa goosiste ariifa gaarii ture. Ammoo akkoo isaati haa himu walii boodii nun tuffatu hayyee. Ammoo congratulations. Baga gammannee, nama hundaafuu carraan kannaa. Congratulations asii tiyya. Assalaamu alaikum Oromoo tiyya. Baga irraa anneen hundaa carraa fudhatu. Okay. Wallahi. Maatii dhuftu shanitti geebaan qaba, okay? Hin hafin. Dhageetti. Baatii dhuftu shanitti hin qaba, narraa hafina. Akkana himtu. Yaa Oromoo. Dhageetti. Maaloo na godhaa beeka subaadoo. Follow godhaani. Follow godhaani. Namni 20,000 kun follow godhaani. Dhugaa rabbi. Gadi hin teenne. Nu boonsitan. Dhugaa rabbi. Yoo. Daqiiqaa 5 keessatti mee follow godhaa, follow kiyya xiqqoo ol kaasaa, eegas booda gadiin bu'a jechuudha amma nama dura. Dhugaa rabbi. Isiniif hin qabu. Dhugaa rabbi. Jecha natti xiqqaata. Nan dubbadha. Asili. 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 Kan kana dawwal gowwa. Baga gammadde, baga gammadde, baga gammanne. Dubbannee nama baga gammanne, baga gammadde. Yaa Oromoo, wallahi baga gammanne. Baga gammanne. Baga nu gammachiistan. Dubbiin oolummaa. Booda deebinee Namuu jedhuun arifa kiyya oseenaa mee doktora kiyya. Kana yaa warra Kayroo. Irra deebi'aa baradhaa warri hin baratin hin taane. Irra deebi'aa baradhaa warri hin baratin. Doktora jechuun kana. Asili. Oromoo jechuun tana, doktora waliin dhaabata. Asili, namni osoo yaa'in Irra deebi'aa. Kabizaan xiraas jedhamu innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Asili, na dhagaarta. Likkii namaa beektu wantee namaa beektu. Namni 16,000 as jala jirtan kun boru sa'aatii akka Itoophiyaatti sa'a 3 irratti yeruma saba asilii kana mana kootti sagantaa gargaarsa Wallaggaatiif walitti qabuutu jira waan ta'eef, hundi keessanuu haga dandeessan, warri dhageessan hundi keessanuu argama mana kiyyatti jechuudha. Mana sanyii gadaatti asilii faanis ni argamu, namni hunduu ni argamu, hundi keessanuu argama. Galatooma. Akkuma har'a asilii bira dhaabbattan, boru saba keessan uummata Wallaggaa dhumaa jiruu fi mana malee jiraachaa jirutti akka yoo dandeessan waan qabdaniin biratti argamtan kabajaan isin gaafadhaa. Galatooma. Galatooma, isinillee beeksisaa deema. Asli baay'ee gammade, wallahi gammachuurra boo'aa jiraani. በጣም ደስ nama jedha Oromoo kiyya. Kana jedhi, kana jedhi, kana jedhi, kana jedhi. Asli, congratulations. Wallahi congratulations. Baga gammadee mataan wal qabdanii ulfaadhaa, hedduu galatooma dhugaa. Congratulations. Baga itti mul'iste. Hollataa jira. Jira wallaahi akka ta'uun jira baay'ee das na jedhe. Oromooti. Wallahi congra. Congra. Baay'ee si jaalladha. No. Boyna. Boyna. Gammadee wallaahi ganamaati eega horsu hoola. Isin jaalladha. Harki kiyya na hollataa jira wallaahi harki na hollataa jira laal akka harki kiyya dhaabachuu fidu na hollata. Yaa Oromoo. Gaafuree bare. Harki na hollataa jira. Natti kolfina wallaahi gammadeetu booyaanii. خلاص خلاص. Ati gaafa nama hunda nama hojjetu gaafa geesse nama. Ganna darbe harki na didaa jira wallaahi billaahi. Galatoomaa hundi keessan Oromoo kiyya isin jaaladha wallaahi baga jiraatan yes naa jiraata. Asli. Asli. Asli baga gammaddee boo carraa hojii kenninaa warra uummata carraa kenninaa baga gammaddee baga gammaddee baga gammaddee baga gammaddan. Tokkoffaati. Yoom guyyaa dhaloota tokkoffaati jechuu dandeenya. Asli yoo guyyaa dhalate. Yaa uummata. Doktora Dhugumaanuu doktora Oromoon Oromo qiixxii kee qabatu nobody fucking stop you. Asli. Waasi ani ija sin nagaru immoo ana maal koo yeroo baay'ee. Ayi. Asli. Silkiin na qaqqabaa jira darbuma silkiin na qaqqabaa. Networkiin qaba. Si qaqqabaa jira networkiin si qabaa jira. Wallahi fincaan nu qaballee nu keessa bade dhugaa dubbachuuf yoo taate Zizo doktor. Zizo Zizo leenca Wallahi sin fincaan nu qaba. qaballee deebi'ee nu keessa bade. Eh Asli. Yaa wallahi galatoomii baay'ee galatoomii. Yeroo dura namni jalqaba. Haadha komiin dhiyeessin komiin dhiyeessin komii adda haadha komiin dhiyeessin guyyaan guyyaa komiin siin. Waay ajaa'ib. No, komiin hin jirtu guyyaa komiitii miti guyyaan guyyaa gammachuu malee komiin hin jirtu. Eenyu komii balleessi maa? Busha. Anaa miti abaan komii irraa godhan abbaan gaafadha mucaa komii irratti hin godhan. Nama galchi gosi nama galchi carraa olii kennina. Komii godhatti jiru. Awoo Dr. Asli yaa Oromoo koo hedduu nu boonsanii Oromoo irraa dhalachuudhaaf wallaahi jechan dhabe hedduu gammadee uummata agartee kabizaa xiraat jedhe likki likki gatii isaanii itti agartee agarsiifnee jirra. Warri tap tap gootan share gootan gifteroonni gurguddaan hundi keessan agartee galatooma mee ifumaafuu shab shab godhaame shab shab harki shab shab ulfaadhaa hedduu nu boonsitanii. Dr. Asliin ammoo uummanni Oromoo akkasi jaalatu atilleen arguu qabda baga agartee akka haala uummanni Oromoo agartee kabajaa fi jaalala guddaa sii qabu kabaja guddaa sii qaba ulfaadhu siin jenna miira kiyya hedduu agartee natti dhagahame akkuma waliigalatti uummata Oromoo bal'aa nin galateeffadhaa galatoomaa ulfaadhaa gaggabaabsiitii namoota miira keessa miira isaanii ibsachuu barbaadaniif carraa keessin jedha ulfaadhu Nasrii kiyya amiin Asli kiyya galatoomi congratulations thank you. Akka borga namaa ta'uu dhaabatu. Boruun dhaabatu har'aa miti. Boruun dhaabbatu. Umar akkam jirta? Jirra wallahi billahi amma shindoo. Jirra. Jiraadha. We happy. Xiqqaa guddaan jiraadha. Nu raffistan yaa boo hin rafna amma wallahi hin rafna. Oromoo. Maal raftan rafina just go.